الاقتداء بأهل الدين الذين دعاهم لهم صلى الله عليه وسلم، واليختص بالمد المنصوص وبكيل مد تعرف على المدينة في سائر الآثار زاد ونقص، وهو الظاهر لأنه أضاف إلى المدينة تارة وإلى أهلها أخرى، ولم يضيف عليه الصلاة إلى نفسه الزكية، دل على عموم الدعوة لا على خصوصها بمده صلى الله عليه وسلم. كان مثلي dhiisi، مثلي ضعفي dhiisi، ضعفي oofne harka sadii ufinna ba kaddala iddee ijoolleen buluu baay'ee hamma dachaa sadii dhufutti dachaa lama birallee dabre achi jira kan Rasuulli ittiin kadhate wala madiinati. Haa, akkasii dubbiin kakkanaati. عن ابن عمر. عن ابن عمر رضي الله عنهما. Jedduuba. قال. Rani. رأيت. Ninin arge duuba. الذين. Isaanan arge duuba. يشترون الطعام. يشترون isaan sun kan bitan duuba. الطعام. Nyaata kan bitan yaay. مجازفة. مجازفة gimmidiidhaan kan bitan yaay. Gimmidiidhaan kan bitan, gimmidiidhaan kan bitan. Gimmidoo haala ta'aniin ka bitanii takkaa شراء مجازفة bitiinsa gartee gimmidiidhaa ka bitanii takkaa gimmidumaanuu ka bitanii kan jedhu. Kana jechuun safarrii fi miizaana malee ka bitaniitu gimmidiidha. Akkasaan yaay يضربون. يضربون. Kadhawamanin arge duuba. على عهد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. يضربون kadhawamani arge yeroo ergamaan Allah jiru keessatti adiin kakkanaate kuni. أن يبيعوه. أن يبيعوا jenna لئلا يبيعوا isa sana kan gurgurreef takkaa'uu karaa ta'ettiin أن يبيعوا yaay isaan gurguruu jibbuudhaaf jecha duuba yaay. يبين الله لكم أن تضلوا kajuusan taa'ee حتى يؤوه. حتى يؤوه. Hamma isa san siffatanitti duuba. إلى رحالهم. Hamma isa san siffatanii galchan galfatanitti haaya siffatanitti yaa akka maxxansanitti yaa إلى رحالهم. إلى رحالهم. Yommuu رحل goota jechuun garagaltanii manneen isaanii gara manneen isaanii amma siffatanitti yaa'i qabdiin amma argamutti hin ta'u yaa'i قبل القبض itti gurgurtan jechuudha fi haasofni miliyoona sanii fi tumama waraanni federaalaa albaasaa jira hunoo yaa'i ammoo بيع الطعام جزافا numa tahaa jenne amman dura akka haasofni haa بيع الصبرة من الحنطة والتمر مجازفة وليس بحرام مثل بلغة قبل وهو مكروه في قولنا زمان مكروه كراهة تنزيل أنه يوقع في الندم عن مالك الله إذا كان بيع الصبرة جزافا يعلم قدره سنين بعد الله برات ناسوني عن مرة أسجياي قالوا قبضي تقرقروا خنا يردين خنا يجتو ممنيا شب قلوا نجي رجاء جرى قلت تعذير لقنا ها؟ Sabu achumarraa as yoo ta'e asumatti sissan masis sis masiida kana keessa yoo ta'e fakkiidhaaf hanga asumarraa achi baasaan birmaa kan nuti jaa jira. Fuuteeti bakka biraatiin dhayxaa miti, bakka bittaa fi gurgurritti argame san irraa sossoosichi oofe waan deemaa yoo taate, waan hin deemne yoo taate kam godhan jedhe takliyaa inni as waan hambifnee guunnetti finne jedha. عن ابن عباس رضي الله عنهما. Jedhuuba yaa. أن النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. نبي ربي دوبا. نهى. Dhoorge yaa'ii. أن يبيع الرجل. Waan gurgururraa dhoorge duuba. طعاما. Nyaata tokko gurgururraa dhoorge yaa'ii. حتى يستوفيه. حتى يستوفيه jennaani hamma duuba isa guutatutti jetteeni jechuun hamma isa qabbadatutti yaa qabdiin amma argamtutti yaa'ii. قيل. قيل ni jedhame sifatuu tanaan argama yaa'ii. قيل ni jedhame duuba. لابن عباس. Abdallah ibn Abbaas ni jedhame yaa'ii. كيف ذاك؟ Mee sababaan nayii suni jetteen mee haala kamii yaa'ii sababaan nayii suni jetteen mee haala kamii. قال. Ibn Abbaas ni jedhe duuba. ذاك. Inni suni duuba. دراهم. Maallaqawwan gartee diramaa meetaa kana gurguruudha duuba. بدراهم. Maallaqawwan itti gurguruudha yaa'ii. والطعام. قبل القبض itti waan takka namichi tokko bitu tokko immoo قبل القبض itti gurguruun maaliif maallaqa sharafu jennee laallata. Qabeenyi inni mallakatee gurgurate tokko jiraare maallaquma maallaqa dhufe jedhaa jiranii. إذا باع المشتري قبل القبض وتأخر المبيع في يد البائع كأنه باع دراهم بدراهم جاء. والطعام والطعام haala nyaanni duuba مرجأ ja'uun boodaan famaatee murjan tajettu ta bizarri jira bila hamzi munawwana murja'un murjan murja'un boodaan famaalate waman alladhi zanna yashtariya من آخر طعاما لأجل بدينار ثم يبيعه المشتري قبل قبضه بدينارين مثلا لبائع وغيره فكأنه قد باعه الدينار بالدينارين ياي وهو ربا فضل جتشود ونسائن النسائي ياي فقد إن كان الثاني كالأول ياي. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. آي أكسنغوتا آي غالي مرجن تجت جرا من سنة عام بدينار إلى أجل ثم باع منه من غيره قبل أن يقبض بدينارين مثلا فلا يجوز لأنه في التقدير بيع ذهب بذهب والطعام غائب فيه وكانه قد باع دينار الذي اشترى به الطعام بدينارين فهو ربا للتفاضل ولعدم التقابض باع ذلك بدينار ولأنه بيع غائب من عاجز. قال الزمخشري فكون هو مرجع مبتدأ وخبر في موضع نصب على الحال. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه يدوب يخبر خودي سؤالتين دوبا عن النبي صلى الله عليه وسلم. عمر الرانسي أوديس رضي الله تعالى عنه يخبر عمر كأودي سؤالتين عن النبي نبي ربي رخودي سؤالتين رسول أوديس. قال أنه قال عمر نجياي نبي ربي نجياي الذهب بالذهب ذهب زكين دوبا بالذهب زكياتن ما غرغرم ياي زكين زكياتن غرغرم ياي الذهب يباع بالذهب غوتاي زكين زكياتن غرغرم ياي زكيات غرغرون جچو زكيات غرغرو ياي بيع الذهب بالذهب يجمع ربا زكيات غرغرو ربا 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 ياي إلا هاء وهاء إلا هاء وهاء إلا مقولا فيه جياي إلا أن يقول كل خذي ما عدا بالتأخير ياي قصيد بيس في الأمر ما نأخذ جنتنا إلا مقولا فيه هاء وهاء جد هودون إسا خيستي جد أمهارة التمالي هودون يجود تكو قبي قبين إسا خيستي جد أمهارة المالي حالة التمالي سخيستي جد أمهارة المالي آية والبر البر كمدي غرغرون بي والبر كمدي غرغرون دوبا بالبر أجي كمدي دوبا ربا ربا إلا هاء وهاء إلا هاء وهاء هود مالي دكوك بكبي مالي سكيست جد مالتي مالي جتشوساتي والتمر بالتمر أجي جليل ما غرغرون بغبي تغنياي akkasiin maleen taatu harkarratti maleen taatu duuba waltaqabbachiisuudhaan maleen taatu ammas yaa'i hadhin maleen taatu mallee yaa'i. والتمر بالتمر akkasani dubbiini ayyee akkasani والتمر والتمر بالتمر وبيع التمر تمر غرغرون دوبا بالتمر تمر غرغرون دوبا ربا ربا دوبا ياي إلا هاء وهاء لا مقولا فيها وهاء ياي قبي قبين كيستي جد مالتين ملي هولو كيستي جد مالتين ملي أصلها كجانها كهروب الجرو من الأكجوسة وظفت الكاب وودت منها المدة ياي والهمزة ملياي ويقال فيها Ni jedhama qasritti illee yaa'i. Waqad tuzafu lciwadu, hogguu garin bakka bu'allee numa gatama yaa'i. Haya, washaciiru. والشعير. Washaciiru waan ammaan tana gaariidha. Garbuu gurguruuni, garbuu gurguruu yaa'e. بالشعير. Garbuudhatti duuba. ربا. Yoo shaciiri jechuun bishaciiri garbuudhatti gurguruun duuba. Riba ribaadha illaa wahaa. إلا هاء وهاء. Maqbuulan fiihaa wahaa yaa'e. Hodhoonun keessatti jedhama haalateetti malee qabi qabiin. Harkarratti taqaabuda wal godhanii duuba. Wal taqabbachiisanii duuba yaa'e. Qabdiin argamee duuba. Haalli ta'e duuba je'e yaa'e. Achi dhufee duuba. Qaxaruu ta'uu dhabee duuba. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Ayyee, dubbiin qabdi laafta bareechitee yaa'e. Jinsii tokkoo mire, jinsii kana keessa waa sadiitu ilaalama jetti ijoollee. Haa, taqaabuda ta'a akka haalli yoo lama, ammallee yoo huduura sani akkasii dubbiin kakkanaati yaa'e. Dubbii qabdi laalta bareechitee yaa'e. Cajjii ilaale jedhee gurbichi yaa'e. Dura duuba jechuu qalbiitti deebisi yaa'e. Achi boodan seentee haasofte yaa'e. Akkas. من احتكر المسلمين طعامهم ضربه الله بالجزام والإفلاس. واحتكارة بريجتي ما صوتي بلوغات ياي. ها يخون أمو بإسناد ضعيف مرفوعا جل يجعل ما جتو. الجالب مرزوق والمترك ملعون كجودك ياي. ها بريدة. عن أبي هريرة. عن أبي هريرة رضي الله عنه. جدوبا ياي. قال. قال نجدوبا. نهى رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah ni dhoorge duuba. أن يبيع. Gurgururraa dhoorge duuba. حاضر. Hadiruun warri magaalaadhaa yaa'e. لباد. Isa baadiyyarraa dhufeef duuba. Isa baadiyyarraa dhufeef yaa'e. Waan inni fiduutu jira duuba. Biladaa qalanfaa fidata duuba. Akkasii kana malillee waan akka dhadhaadhaa, waan akka deeman fidu. Suuta suutan insii gurgura jaayyaa'e. والنهي عنه ذلك القول للبيع جازا والمراد نعم. ولا تناجشوا. ولا تناجشوا. وقال قدرت بكم قديسا، وقال إرجمان الله نجد دوبا ولا تناجشوا. ولا تناجشوا. ولمسمارنا ولمسمارنا ياي. ولا تتناجشوا جتشو زوج من وجدت تقريبا كجوزا akkasii nashiida jedhaniini duuba yaay. Asliin isaa isaadha, waan takka bakka takka kaasuudha duuba, bakka inni ciisuudhatti kaasuudha yaay. Gama shari'a islaamaa kana keessa yaziida fi silaati ilaala raawwatin fi haja haa qajeelan ka keessatti hin jirreef na waan akkasumatti ijoolletti himala بل يغير غيره ياي، ولو كانت الزيادة ليساوي ثمن القيمة ياي. والبيع سهم الاسم عند الشافعي ولا نبي ولا خير والما بثبوت الخيار. وقال هنا من البطلان، هذا البطلان البيع إذا كان من معطاة البائع والسمع، والتحريم في شرط والعلم كبقية المنايا على الراجع، والجملة معاملات لقال مقدرة كما علم. وقال لا تناجشوا جلي نهارا في الأمين. وقال ونما في دنو نها خنا جلت كمبلة في بلا تناجشوا دي كما من ربو سجلس جائب ما قبض بيواب وانقب فكاتي يلما دي قمتي. وقال إرقمان ولا تناجشوا لا أرقي جونغا نحن إثبات تاتي نجي نجرا تاتي ولا تناجشوا. وقال ولا تناجشوا وللنسمارنا ولنقوم سنا رجل دوبا. ولا يبيع الرجل. ولا يبيع الرجل. ولا يبيع جيش قربان غرغر. على بيع أخيه. غراب ليس سران غرغر ياي. قال شرطي دين خير مجلسي تينا anaatu kanarra caalu qixxuma maallaqati bitte kanaan si gurgura, takka kana qixxee isa kanaati kanarra hir'isee si gurgura ji'ee. Aya gurguruu gurbaan gurguruu obboleessa sarraan gurguruu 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 obboleessa sarraan gurbaa waan gurguruu yaa'i akkana jechuun hin gurgurin duuba dubbiin qaqqanaati yaa'i. ولا يخطبون. Akkasani duuba. ولا يخطب قادمة دوبا. على خطبة أخيه. قادمة وبليس سران قادمة ياي خطبة جانين كان خطبة جانين ورسا تمام خطبة جانين قادمة وبليس سران قادمة ياي قادمة جيتشو ما جيتشو فولا بربادو راسا كازني دبين كنا دياي Gari lamaan ogguu walii galee jiru duuba irraan hin deemin jeeyya baatumaa intala keessii faadha yaa'ee. Nam lamaan naqaa dhima jetteetti akkasii dubbiin kakkasaati yaa'ee. Sun immoo haaya khutbaan jara lamaanuu walirraan argamte malee walirraa wal bakkuma takkatti argamte malee walirraa hin argamne takkaa'u kaani jaalataan jirtu kaani jaalataan jirtudha. ولا تسأل المرأة. Ayyee akkasii beekanan sabachiisan quban qabu gaa'e akii kana muslima ta'u yoo musliman ta'e ni dandama jedhanii khitbaa kana baanaa akkasanii akkasanii jechuudha والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب سيرا gaafa dubbanni saniif deema ولا تسأل المرأة إن تلتين كرات دوبا. طلاق نفي. أختها. والمراد النهي جاء المراد النهي هاي ولا رجل أخابنه hin gurguru hin qaadhimu hin kadhatu jechuun kun keessatti hin kadhatin hin qaadhimin hin gurgurin jechuma jechuudha. Intalti hin kadhattu yaa'e talaaqa ukhtiyaa. طلاق أختها. Hiika obboleessi isiidhaan kadhattu duuba. لتكفأ. Akka gara galfattuuf jecha yaa'e. ما في إنائها. Walkaa isii keessatti jiru akka gara galfattuuf jecha yaa'e. Gaariidha. ولا تسأل المرأة أصدي سلا نهيتا ولا تسأل المرأة نبي ما منايتكم ودرازني إن تبتن كرت يجون إن كرت يجوما وبولين إيكا وبوليتي سيتا مسلمة دوبا إسيسانيتو مريستين إيرو مجتي وإن كان جتو من جرتو ياي ربنا ليرمتو دوبا ياي شرياني سين دورجيني دوبا ياي آية. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. ما نبجيت نان آية لتكفأ جين لتكفأ كازاني دوبا كغرغل بتو جيت والكازي غيزة تجيرو واني والكا بوليتي إسي خيزة جيرو خمالي نفقا في إشرافا كيسة جيرا إشرافا والكان كيسة جيرو نفقا فاو تادما ديما ammallee jechuudha jeeyyaay jaarsi kunis waan itti bubuusuu qabaasa odeeffacheete abbaa hiba waan itti naqu wayi qaba bishaan fa'a sanis anumatti haa buusuu jettee bakka wanni ankoolii wanni seeti isiitinatti akka hin buufne tu waan ajaa'ibaa jedhu nafaqaa sanillee akka bichaan ba'uu yaa'i bishaan sanillee akka bichaan ba'uu yaa'i bishaan sanillee akka bichaan ba'uu yaa'i takkaaf tokko tokkoof takka yaa'i inni kun jechuudha faallaa amantaa islaaminaatu deema gaa'ee. Jaahiliyyaan gaafa duraa ta Qureeshii qabaataa turtee umira ilaa 10 ilaa 8 ilaa maariyyoo qabaataa turtee amantaan afuritti gad deebiseera. Tun jaahiliyyaan tun garam deemtii ture jaahiliyyuma ajaa'ibaa ture tun karaa duratti deemte illee deemtu barta karaa haarillee deemtu dubbiin akkanaati yaa'ee. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. Ayyee. أن رجلا. رجلا gurbaan tokko duuba. أعتق غلاما. أعتقني bilisomse duuba. غلاما. غلاما gurbaa tokko bilisomse yaa'ee. لهم. أن رجلا غربا تقوتو أعتق بلسومسي غلاما آية قبرشة تقو بلسومسي أن رجلا غربا تقو أعتق بلسومسي غلاما قبر تقو بلسومسي له قبر سن كيساته. Mee akkam gooti ijoolleen gadii tun gaa addaan baafattu malee hin deemtu. Gurbaan bilisoomse kun gurbaa ansaarati. Inni isaa maqaan isaan beekamne Abuu Mazkuur jedhaniin jette Sahiha Muslimtu hime. A'taqa ghulaaman lahu ka jennu kana hoo gabri isaa kun maqaan isaa Yaaquub. Kuni riwaa Sahiha Muslimii fi Nasaa'ii keessatti as akka jiru ta'uutu jira. Bilisoomsuu akkami bilisoomse dhiiroo? An duburin. An duburin. Obbolaa dubura hogguu jaan sanii miti gaay. An duburin eega jiruutii bilisoomse yaay. Eega jiruutii bilisoomse eega jiruutii bilisoomse yaay. Eega jiruutii galle. Eega jiruutii bilisoomsee ja'aba. Eega jiruutii bilisoomse eega jiruutii bilisoomse. Eega jiruutii bilisoomse eega jiruutii bilisoomse yaay. Eega jiruutii bilisoomse eega jiruutii bilisoomse yaay. Akeekan. Eega hudduutii jechuu wayitaare. Haaya adbaarii fi idbaartu jira silaa quraana keessatti. Adbaarin jammu duburiin ka jennu sani. Eega jiruutii jechuun uddummaan tunu bara dugda duuba jirtii mire. Kara fuulduraa jirti motee kara duuduuba jirti. Karuma duuba jirti yaa. Eega jiruutii bilisoomte eega jiruutii akkana jechuun eegaan ani du'e ati bilisaa jedhaanii haala jirutti osoo hin ta'in eegan an du'e. Haala an jirutti immoo gabrummaan teessati. Duuba maaltu argame yaa'i? Fahtaaja. Fahtaaja gurbaan sun ni haajame duuba. Gurbaan suni ni haajame jeeyyaay. Arrajulu ila samanii fi wafaa deyni irra jira ittise. Adillaa biraatiin baana. Deyni irra jira. Haaja ni haajame gara isatti haajame jechuu gara maallaqa isatti deyni san ofirraa galchuuf jecha. فأخذه النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فأخذه النبي دوبا ياي. نبي ربي دوبا إساني قبي دوبا. فقال. نبي ربي إساني فولي إساني فولي. نبي ربي إساني فولي ياي. مال فولي قبل سن فولي. قبل سن فولي ياي. أركا فولي وقال. فقال. قال نجل إرقمان الله دوبا. من يشتريه مني. إذا كان إنما الرابطة إذا كان إنما الرابطة إذا كان إنما الرابطة فاشتراه. إذا كان إنما الرابطة إذا كان إنما الرابطة إذا كان إنما الرابطة دبر خنا بانا دبريتشا خنا إنما الرابطة بعد دول زيادة الاستقصية به المملز الذي باع بدم ولا جواز بالمزايدة لا يؤتي واحد بصلة زمنا ثم يؤتي فيها غير زيادة. أبوني كان جبت تون الرئيس سمال من الشيخ الباني ندو بريرو كذا تذكر كذا دبين تكاسيتي متدوبا فقال نجد من يشتري مني إذا كان أين الرابطة جري دوبا caarataadhaanii bar dubbiin tun eenyuun irraa bita jeetuma gatii eenyuun irraa bita garii gatii wayyatti eenyuun irraa bita je'eeti dhaadhesse. فاشتراه. Isa sanni bite duuba. نعيم بن عبد الله. نعيم بن عبد الله نعيم ilma Abdallaatu bite. Nu'aymi ilma Abdallaa garte annaxaam ka jedhan tokko ka sagaleessu tokko إذا الأدوية قرشية لأن النبي قال دخلت الجنة فسمعت نحمة نعيم فيها والنعمة السلعة سؤلا أسلم قديم وقع بمكة لا قبيل الفتح وكان قوم يمنعون من الهجرة لشرفه فيهم لأنه كان ينفق عليهم فقالوا أقم عندنا على أي دين شئت. ولما قدم على النبي اتنقى وقبله وسجد يوم يرموك سنة 15 وأن النجوم تنم فلدواني هاي خبي خبي بلال فارم فلدرة الأجاي جمله وأي مسلم رتمس ونجراجر تمله هاي أشخاص قفا خمس جنة كذا جرا كذا قفا خمس جنة كذا جر يك بھائی سوال أبو سي قفا نمشي. بكذا وكذا. Sagaleen isaa jechumaa bar kun nama sagalee xiqqishu akkatti ol kaasu garte hangasuma ba tamma addunyaati yoo akhiraatti du'aa godhu. Nu'aym ibn Abdillaahi ni bitate. بكذا وكذا. كذا وكذا akkanaa fi akkanaa ni bitate yaa'i. فدفعه Akkanaa fi إليه. akkanaan kun maal jetti ijoolleen? Dirama 800. Haaya, akkasiin bitate. Amma namni biraa karraan maallaqa kenne dabalee kenne jiraare, garamiin muzaayadaa kennare, warri dabalanii kennuu mire tokko ka'eeti maallaqa bar muzaayadaa kajaan kana kenne oguu kenne abalu haaya 10,000 fi qarshii 360 kan jedhu 500,000, 515,605 yaakuun isaan dhufe akkatti waa ol deemanii ol zaayataa jaayikas booda irraa boodaa san fudhatee fudhatee beriya fudhatee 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 fudhatee. Ati biyya keessa jirtu gaa bakka tana jirtaa namni beeku hin jiru, wala dura jirtaa waa kana jirta. Bee muzaayadaa hamtu jira, namichuma kana bichaa kenne yaa irraa namni kenne jira, isa dura namni kenne jira, dubbii makkatti hin laalle. Fadafa'ahu. فدفعهم. Eh? Dubbiin sin galle. Dubbiin sin galle bar. Dubbiin gaditti hogguu namaan galii dubbiin aliif laamitti aliifitti jale. Aliifitti badde. Aliif laamitti illee qaceeltu jetti yan Oromoon. Bar wanni ja'aa jirti ormi keenya kuni. Gabricha tokko eega du'a kiyyaatii bilisa yoo je'een akki inni je'e sun rakkoon hogguu isatti argamte diigamuu qabdiidha. Bilisaa'uun isaa kun. Asumatti akka gurgureeti Nabi Muhammad maallaqa hoodhuuf irraa habali. Wanti kun diigamuu qabdii je'aa jirra malee wanta biraa baal. Akka kana diigamuu ni dandeenya. Amma mukaatabaa hoo? Mukaatabaan kophaami kam akkanumatti rabbi jecha ataqanis ni jiraamire. Haaya, ta mukaatabaatiin ni jiraame akka bariidha. Akka akkanaa kunisoo. Kabariidhaa sunuu maallaqa kaashii kafaltee bitattee hin bilisoomsine, hin diigamne kitaaban sun. Diigamte moo hin diigamne? Inni kunis diigamuu danda'a jaa jiraniya. Hadafa'ahu. فدفعه إليه. Dafa'u maallaqa sanni kenne ergamaan Allahaa duuba. إليه. Gara isatti kenne duuba yaa'i. Gara isatti kenne jechuudha. Namichi tadbiira godhe kun eenyu jenne? Abu Maskuur kana. Haaya, gara isatti kenne maallaqa kaashii kana. Maaliifi inni tadbiira kaayyoon itqii sanirratti duraan hidhame sun shari'a islaaminaa keessatti diiguun hin jiruu miti. Diigamuu ni danda'ami ahdiin kun. Kana murteessaa jiran duuba. Akkasan ammumaan tana haaya gurgureeti maallaqa kaashii itti kenne. Wanni eega du'a isaatii bilisoomtus hin jirtuuti. Haaya, ati gurguramtee deemi isa kana jala. Yoo inni si bitate. Isheen nu eegigaa ofirraa dubbiin akkana taate fakkaatti. Hojii qabna. Hootu gandatti ni maani.